Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa, seenaa. Yoo ka dhageessan ta'e takka takka naa darba. Ayyee, jazaakillah. Baarakallahu fiikum, dhaga'ama jechuudha. Seenaa Umar dubbana xiqqoo. Daqiiqaa xiqqishoo seenaa Umar, Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu, Rabbiin hojii isaa irraa jaalatu, seenaa isaa irraa takka takka dubbanna. Islaamummaa tana keessatti seenaa hedduu dabre, seenaa warra gurguddaa qaban keessaa tokko Umarii jechuudha. Umar seenaan isaa akkamii? Insha Allah xiqqoo waliin laalla. Waalaikum salaam, hundi keessan baga nagayaan dhuftan. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu jayna gartee shayxaanni karaa inni deeme hin deemne. Umar ibn Khattaab nama Rabbi haqaa fi baaxil Rabbiin sababaa isaatiin adda baase jechuudha. Umar nama jayna, nama gartee Rabbi sodaatu, khaliifaa gartee mootummaa Islaamaa eega Abu Bakar amata 10f jechuudha. Umar ibn Khattaab Islaamummaa tana duniyaa bulchee jechuudha. Umar ibn Khattaab soddaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, intala isaa Hafsaa, Hafsaa intala isaa, intala gartee Umar jechuudha, ergamaa Rabbiitiif kanneefi soddoomeen. Gama birootiin Ummu Kulsuum intala Ali, intala Ali ilma Abi Xaalib jechuudha. Intala Faaximaan dhalte, intala Rasuulli gartee akaakuu ta'uuf jechuudha fuudhe jechuudha. Intala kanneefi intala irraa fuudhee jechuudha. Gama lachuutuunu Umar ibn Khattaab nama akkanaati. Umar ibn Khattaab nama Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ana booda eega gartee na booda jechuudha. Eegaan ani du'e booda warreen jala deemaa, sunnaa isaanii, karaa isaanii qabadhaa je'ee itti nu ajaje tokko keessaa tokko isa jechuu. Alaikum bisunnatii wa sunnatul khulafaa raashidiin almahdiyyiina min ba'dii je'een. Khaliifota gartee na booda dhufuu qabadhaa, karaa isaanii, karaa qaceelloo qaceelfamoo tahan, ummata gartee qaceelfamoo tahan qabadhaa je'ee nu ajajee jechuudha. Ammallee Rasuulli Rabbi iqtaduu billadheeni min ba'dii je'een, Abi Bakarin wa Umar. Warreen na booda jiru, warreen na booda dhufu, mootummaa na booda jirtu jechuudha. Sahaboota na booda jiru karaa isaanii jala deemaa, Abu Bakarii fi Umarii jedhe. Gaaf tokko Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam odoonii fi haasa'u jiru waa'ee Umar irraa, laqad kana fi man qablakum min al-umami muhaddathuun je'een. Ummata asiin duraa warra gartee nama waa odeessu jira. Nama garii nagarree waa dubbateeti, waa haasawee, waa dubbatee, waan inni dubbate san argamu. Amata dhufu waan akkanaa dhufa yookaan hoo wanni akkanaa kun waan akkanaati je'ee waa dubbata. Wanni inni dubbate san akkuma inni dubbate sanitti ta'a. Ummata akkanaati jira. Ummata akkanaati jiraa jee. Ummata akkanaa kana keessaa ummata kiyya keessaa tokko Umarii jee. فإن يك في أمتي أحد فإنه عمر jee. Ummata kiyya keessaa ummata gartee nama yooni fi waa dubbate Rabbiin waan inni dubbate san dhugoomsuuf nama akkanaatii jechuudha duuba. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii manaamaan arkeeti, abjuu arkeeti. Okolee takka, okolee gartee bishaanii waraaban, okolee arkeeti eelarratti jechuu. Abubakar dhufe. Abubakar okolee san dhufeeti, okolee san fuudheeti yeroo takka takkaa yeroo lama waraabe. Rasuulli Rabbii fassare jechuudha. Eegasii okolee san irraa fuudhan. Okoleen san irraa fuudhan jechuudha. Abubakariif mootummaa Abubakar amata lamaan sani fassaree laafina gartee xiqqoo Rabbi isaaf haa araaramuu jee. Fitnaa gartee itti dhufuu teessu. Eegasii Umar dhufeeti okolee san fuudheeti bishaan nama obaase. Bishaan nama obaasee jennaan mootummaa Umar kan fitnaan sababaa isatti cufamu jechuu. Fitnaan eega Umar ajjeefame booda fitnaan hulaan yookaan balballi fitnaa baname sanitti fassaree jechuu. Rasuulaa dhufee gaaf tokko waan jeen, eenyu, Amr ibn al-Aas Rasuula bira dhufeeti, yaa ergamaa Rabbii, si biratti irra jaalatamaan namaa eenyu jeen. Nama gartee ati jaalattu, nama qalbii kee keessatti takkaffaa jechuu, number one, namni takkaffaan eenyu akka haalaan jaalattu ka jaalattu jennaani, Aishaa jeen, jaartii isaa jechuu. Agartee, atilleen jaartii tiyyaniin jaaladha jechuun gaariidha. Nama gartee. Haadha kiyya hin jenne, abbaa kiyya hin jenne, obboleeyyan kiyya hin jenne, adeerran kiyya hin jenne. Rasuulli Rabbi jaartoolee hedduu qabaachuu ture, san keessaa illee takkuma qofa jee laal, Aishaa jeen. Aishaa maaliif jaalata? Isii xiqqoo intala dubraa harkatee, ammallee intala Abii Bakarii waa hedduu Rabbiitu fuusisee, Rabbiitutu manaamaan garsiise. Isii Aishaa hariira keessa jirtu gartee abjuudhaan garsiise, isii ijoollee jechuu sanii. Rasuulli yoon ifi khayrii, yoon ifi gartee dhugaa haa ta'u ta'e, Rabbiinuu ifiifuu oofeeti waan kana dhugaa taasisa je'eeti itti dhiise. San booda Jibriil fuudhi je'een. Ajaja Rabbiini Aishaa fuudhe malee Rasuulli ka'ee Aishaan fuudhe je'eetii miti. Duuba Aishaan jaaladhaa jennaani, irra jaalatamaan namaa si biratti eenyu jennaan, Aishaa je'een. Lakkii bar, dubartiirraa sin gaafannu, dhiirarraa si gaafannaa jennaani, abbaa isiitii jeen. Namni lammaffaan addunyaa tanarratti Rasuulli jaalatu abbaa isiiti. Namni lammaffaan Abubakar jechuu. Abubakar eegasii hojjannaan Umari jee. Agartee, namni sadaffaan Umari. Namni Rasuulli addunyaa tanarraa namni jaalatu Umari jechuu. Umar nama akkanaati. Umar ibn Khattaab karaa inni deemtu, karaa inni deemu Alfaaruq jedhaniin. Kana gartee sababaa isaatiin haqaa fi baaxil adda baase, Rabbiin adda baase jechuudha. Umar karaa inni deemu shayxaanni hin deemu. Umar ibn Khattaab bin Nufayl bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurat bin Razaan Razaax bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi jedhaniin gosti isaa. Rasuulaa wajji Ka'ab bin Lu'ayyitti walitti dhufan. Gosti isaa jechuudha. Warra Bani Adi, warra gartee Banu Adiyyiidha. Abaa Hafsi jedhaniin, abbaa leencaa si galee, Abaa Hafsiin moggaasanii jechuudha. Deebi'iitii ammallee Alfaaruqiin moggaasan isa. Alfaaruq jedhaniin sababaa isaatti Rabbiin Islaamummaa ol aanse, sababaa gartee Umaritti jechuudha. Haqaa fi baaxila adda baase, kufrii fi iimaana kana adda baase Umarii jechuudha. Umar ibn Khattaab yoom dhalate? Dhaloonni isaa Aamul Fiil, amata arbaa, gaafa gartee Abrahaam Makkaan jiisa jee deeme san ama 3 booda jechuudha. Ama 3 eega gartee Abrahaam ajjeefame amata arbaa jedhanii lakkaawan. Ama 3 san dura jechuudha. San booda ama 3 eega gartee Rasuulli amatuma san keessa dhalate. Lakki, ba'da caamul fil bi 13 amata 13, dhifama, ama sadiin jee, amata 13, bi 13 amata 13. Rasuulaa fi Abubakar jidduu eenyu, Rasuulaa fi Umar jidduu umrii meeqaa jira? Umrii toora amata 13 jira garaagarummaa jechuu. Rasuulli irra guddaa. Umar gaafa Islaamawee amata 27 ture. Umar gaafa Islaamawee jechuu toora akkasiiti. Tanaaf sifaan isaa nama akkami? Umar nama adiidha. Ammallee nama gartee ta'luhu humra, nama gartee adii kan diiminni isarratti mul'atu, nama adii diiminni isarra mul'atu jechuu. Nama ammallee iji isaa bareedaa, mallaan isaa bareedaa, funyaan bareedaa qabu, maluudha. Umar maluudha, malaaxaa qaba. Maluunsaa ilaa gaditti maluudha, malaaxaadha. Namni maluu qabu wanti hin ja'in Umarittiin bahee Umaruu maluu qaba ja'i, abshir, namni maluu qabu jechuudha. Maluu guddaa qaba. Umar dheeraadha. Waggaan fi gaangeerra taa'u harki, miilli isaa dachii tuqa. Miilli isaa dachii tuqa. Maluudha. Dheeraadha. Guddaadha. Guddaa dheeraadha. Miilli isaa innaawaa jechuu. Ati yoo gaangeerra teesse miilli kee lafa ni tuqa. Inni Umar jechuudha, miilli isaa lafa tuqa. Innaawaa dheerina keessa miilli isaa lafa tuqa. Maluu qaba. Maluunsaa guddoodha. Maluunsaa guddoodha. Duuba wakaana qawiyyan, ammallee nama jabaa, nama haalaan jabaa. Yoon ifi dubbatee haasawa isaa ni dhageessisa. Yoon ifi dhawee, yoon ifi waa dhawee ni laaleessa. Uleen harkaan baatu. Uleen takka harkaan baatu. Ulee ni deemmata jechuudha. Ulee ni deemmata. Umar nama akkanaatti, bifti isaa tana fakkaatti. Maatiin isaa too, maatii isaa Umar waliigala ilmaan dhiira gartee 13 dhale. Dhiira 13 qaba. Dhiira 13, ilmaan 13 qaba. Si galee, ilmaan 13 qaba jechuudha. Waliigala jechuudha. Waliigala ilmaan 13 dhale. Jaartii ta fuudhee fi tahii kee jidduu isaan torba. Isaan torba. Maal ja'a seete Umar waa'ee dubartii hoggaanii fi waa'ee fuudhaa fi heerumaa kana dubbatu? وكان يتزوج من أجل الإنجاب، يعني والإكثار من الذرية. Ilmaan argachuu fi ilmaanuma jecha gartee ilmaanuma argachuu fi fuudhee gartee dubartii wajji gachiisa malee. ما آتي النساء النساء للشهوة، جا النساء للشهوة، fedhii gartee fedhiidhaaf isii wajji dubartii fedhiidhaaf gartee waa ittiin dhaquu je. Garuu ولولا الولد je ما باليت ألا أرى امرأة بعيني. Osoonii fi ilmaan gartee hortee kiyya keessaa ilmaan gaggaarii, warra Rabbi sodaatu, warra karaa Rabbi keessa lolu, warreen gartee islaamummaa dhaabbatu hortee kiyya keessa haa baatu je'ee osoo kajeeluu baadhee dubartii ijaanuun laalu jedhe. Si galee, dubartii ijaanuun laaluu jedha. Duuba YouTube irratti reefun tana eega, inshallah gadiin dhiisa, umaa kanaas nin godha. Duuba maal je'ee osoonii fi dubartii إني لأكره نفسي على الجماع. Dubartii hojii hoggaanii fi gachiisu, jimaacii hoggaanii fi gartee wal qunnamtii saalaa godhu, nafsee tiyyaan jibba ja'a, ifiin jibba ja'a jechuu. رجاء أن يخرج، يعني أن يخرج الله مني نسمة، nafsee gartee تسبح الله، nafsee Rabbi gabbar, Rabbi gartee qulqulleessitu osoo gartee hortee tiyya keessaa ni baatii kajeelluu baadhe, hoggaan ifiin dubartii wajji, jaartii wajji jechuudha gachiisu, ifiin jibba jaa jechuu. Shahwaa dubartii gartee torba fuudhuun isaa shahwaa fi miti, fedhii gartee fedhiin irraa fi miti. Dhiira zamanaa wajji walitti hin fidin. Odoo takka qabu ta lammadaa, odoo lama qabu ta sadaffaa, fedhuma shahwaa jecha gartee akkana deemu kanan sayin jechuu kiyya. Umar wanni gartee fuudhuuf ilmoo osoo ilmoo argachuu, ilmoo gartee ta Rabbi qulqulleessitu, ta Rabbi sodaattu osoo argachuu kajeeluu baadhiisi, dhalaa'uu silaa hin fuudhu jaa, dubartii hin fuudhu jaa. Duuba فهو يعني abbaan isaa Alkhattaab bin Nawfal jedhaniin abbaan isaa jechuudha. وقد كان يعني جد عمر، akaakoon isaa Nufayl bin Abdul Uzzaa jedhaniiti akaakoon Umar jechuudha. Warreen Qureeshiin damiina gartee Qureeshiiti, damiina gandaati, damiina magaalaati. Inni kun warra Qureeshiin gartee hoggaanii fi wanni takka dhufe isarratti waliif wanti ja'an jechuu, heeraa fi seera kan muru jechuudha. Kan abbaa alangaati jechuudha. وأما haati isaa ammoo Hamnaa binti Haashim ja'aniin, obboleettii Abi Jahli. Haati isaa Hamnaadha. Haati Umar ibn al-Khattab. Haati isaa Hamnaa ja'aniin, garuu Hamnaa binti Haashim warri mu'arrikhtoonni hedduun, warri gartee siiraa haasa'u hedduun jechuudha. Intala gartee adaadaa jechuu, intala adeera isaatutu, intala adeera Abu Jahaliitutu Hamnaa dhalee ja'an. Hamnaa tana intala adeera Abu Jahalii dhalee ja'an. Gariin ammoo lakkii, obboleettii Abu Jahali isiinii ja'an. لأنه eessuma kiyya ja'an. Umariitutu Abu Jahaliin eessuma ja'an. Tanaaf Abu Jahal cinaa dhaabbatee hanqeen hin islaamayin dura Abu Jahal cinaa dhaabbateeti Abu Jahal gargaaree rasuula rakkaa ture jechuu Umar. Umar seenaa isaa keessatti hedduu rasuula Rabbii rakkaa ture odoo hin islaamayin dura jechuu. لأنه ganda eessummanii kana gartee warra banu warra gartee ganda Abu Jahal kana, Banu Makhzuum, warra isaanii kanatti hirkateeti eessumman tahaniif jechuu agartee. Duuba وأما زوجاته, ilmaan isaatii fi jaartolee isaa ammoo zamana jaahilummaa keessatti Zeynab bint Maz'uun, obboleettii gartee Usmaan bin Maz'uun. Usmaan ibn Maz'uun eenyu beeka? Usmaan ibn Maz'uun nama Madiinaa keessatti yeroo jalqabaatiif du'e. Habashaa biyya teenya keessatti illee, biyya gartee Itoophiyaa tanatti illee nama godaane Usmaan jechuudha. Usmaan bin Maz'uun ja'aniin. Obboleettii isaa fuudhee ture jechuu zamana jaahilummaa keessatti jechuu. Eenyu dhalteef? Fawaladat lahu Abdullah, Abdullahi fi Abdurrahman al-Akbar jaaniin, Abdurrahman guddaa fi Abdullah deeyseef jechuu ifii Hafsaallee isiitu deheef jechuu. Si galee? Obboleettii Usmaan ibn Maz'uun. Usmaan ibn Maz'uun eessuma tahaaf jechuu Hafsaadhaaf. Hafsaan jaartii Rasuulaati, ni beeytan. Hafsaan jaartii Rasuulaati. Haadha mana Rasuulaati jechuu. Eegasii Umar ibn Khattaab Maliikaa gartee bintu Jarwal jedhanii isii tana fuudhe. Isii irraahis gurbaa tokko argate, Abdullah jedhaniini. Eegasii hiike. Eegasii Abul Jahm bin Huzeyfa isa kanaatitu fuudhee jechuu, intala inni hiike Malikaa tana jechuudha. Eegasii Quraybaa tana fuudhee. Eegasii Quraybaa binta Abi Umayyaa jedhanii, warra gartee Al-Makhzumiyya, Al-Makhzumi, warra gartee bani Abu Jahal, intala ganduma gartee isuma isaa kanarraa fuudhe jechuudha. Adda bahee, isiis adda bahee. Eegasii isii eega adda bahee booda Abdurrahmaan bin Abi Bakariitutu fuudhe. Eegasii Ummu Hakiim bint al-Haaris. Ummu Hakiim tuni jaartii Ikrimaa ibn Abi Jahal ture. Laal, gurbaa inni eessuma ta'uuf ilma eessuma isaatu fuudhee ture. Ni beeytan, seenaan isii seenaa ajaa'ibaati. Seenaan gartee Ummu Hakiim tuni ta Rasuula Rabbii gaafa gartee Makka cabsee dhufe Ikrimaan si dheefa kee gartee Rasuulli bakka argametti haa ajjeefamu je'ee warra labsa baaseerraayi. Sanii jaarsa si yaa Rasul, yaa ergamaa Rabbii, unooti jaarsa kiyya si dheefa gartee deemeeti. Nagee godhi, amaana kannii fi hayyee amaana kanneef nagee godheen je'eeti. Isii Yaman gabricha isii fudhattee Yamanitti isaa bahara qaxxaamuruu deemu achitti jaarsa isii itti dhaqqabde jechuudha. Ikrimaa ilma Abii Jahal jechuudha. Li'aannahu Rasuula Rabbii haalaan rakkoo ture, ni beeytan. Kararratti si hojii rafu malee je'eeti hedduu rakkeen wantiin gabrichisii jechuudha. Sossobdeetuma humaa ana hojii raftaa, humaa siifin kannaa, ana hojii raftaa jettee oduma sossobduu, dhiirti tun dubartiidhaan ni sossobamaa. Oduma sossobduu jaarsa biratti gizee lakki ganda tokko gizee ni fidhayxee ganda saniin hunoo gurbaan kun akkana akkana ana cinqe jennaan warri ganda sanii isa qabee hidhee jechuudha. Jaarsa hoggaan fi fiddee jaarsatti himte jechuudha. Gurbaan kun hunooti gabrichi kiyya kun, gabrichi keenya kun si hojii rafu malee je'eeti akkana akkana jettee seenaa itti himnaan inni islaamonni hoggun sanii fuudheetuma mormarraa darbe jechuudha. Mormarraa darbee gabricha bira kute jechuudha Ikrimaan. Eegas Ikrimaan eega lola Mu'tar, lola wanti irratti ajjeefame, Yarmuuk irratti ajjeefame. Eegaa ajjeefame booda zamana Abubakar keessatti jechuudha. Eegaa ajjeefame booda shahiide. Seenaa isaanii beektan, seenaa bareedaa qaba Ikrimaan jechuudha. Arraakibul Muhaajir je'een Rasuulli Rabbii assalaam. Duuba inni eega inni ajjeefame booda Umariitu fuudhe jechuudha. Umariitutu isii tana fuudhe. Ta ajaa'ibaati. Dubartiin sahabootaa yoo hoggaan fi jaarsi irraa duute, irraa du'ee yookaan ajjeefame, akkanumatti hin ta'an. Fuudhaa fi heeruma keessatti wal hiikuu, kabiroo heerumuu, wal hiikuu, kabiroo heerumuu waanuma jiru, waanuma sahabaanuu akkanatti itti dalagachaa turte. Ati yoon fi jaarsi tokko siin taanee adda baate, dhiirtii hundii takka maarree midirqishoo jettee waan hin tattaane asuyitee yeroo kee hin gubin. Yoo kalammadaa siin taanes, yoo adda baatu ta'es, yeroo kee hin gubin, kasadaffaa laalladhu. Khadiijaan jaarsa sadi, jaarsa Rasuula Rabbii harkatte, jaarsa sadaffaa Rasuula Rabbii harkatte. Abu Haalaa fi kanneen cufa jechuu. Jaarsa isa dura, Rasuula dura jaarsa lama heerumteeti, jaarsa sadaffaa Rasuula Rabbii argatte, irra caalaa nama argatte jechuu. Sani jecha dubartiin ati sahaboota gartee warra seenaa dabarse kun hundinuu dhiira tokko qofa ka heeruman sitti taakka gartee Asmaa bintu Umays faa jira. Si galee? Ja'far Xayyaar, Ja'far gartee Ja'far ilma Abi Xaalib, si galee, kan jannata keessatti Rabbiin gofla harka isaa gofla jijjiireef heerumtee ajjeefamee. Eegasii Abubakar heerumte, eegasii Alii heerumte, sahaabota gurguddaa warra khaliifaa gurguddaa heerumte. Eegasii taakka gartee wanti jira, Ummu Kulsuumii jira. Si galee? Ummu Kulsuum Umar fuudhee, Ummu Kulsuum intala Alii jechuu, intala Alii, intala Alii fi Faaxima, obboleettii Hassanii fi Hussein. Ummu Kulsuum hoggaan fi jaarsi irraa du'e eenyu, Abdullahi fi Abdullah ibn Ja'farii fi ilmaan adeeraa sadii heerumte. Sadeenuu irraa du'an. Umar booda jaarsa afur heerumte. Jaarsa afur heerumte. Asmaa bintu Umays jaarsa afur heerumte. Sanii jecha jaarsa heerumaa oolu heerumuun yoo gartee waliin taane namni kun adda bahe, khalaas, ani ilmaanumaan guddifadha, akkanumatti hin taa'ee tummaarree. Kuni aadaa gartee tuni aadaa malee shari'aa miti. Yoon fi gartee ati siin taane kabiroo heerumtillee homaan qabu jechuu kiyya. Dhiirtiinis akkasumatti, dhalaan hundi takkaa miti, dhiirtii hundinuu takkaa miti. Yoon fi siin taane sahaabota kanarraa baradha. Wanni seenaa sahaabotaa dubbataniif saniif. Si galee, wanni seenaa sahaabotaa dubbataniif saniif. Rabbiin nama bal'isee jira. Sitti dachiin Rabbii bal'oodha. Dhiirtiinis hedduu, dubartiinis hedduudha. Yoo kasii ta'u ta'e waliin jiraatta. Garuu nama Rabbiin nama tokko hojii akka gartee arrii hojii filatan wajii jiraatan Rabbi namaa haa godhu. Duuba egaa adda bahe booda Ummu Hakiim jaartii eenyu turte? Jaartii Ikrimaa turte. Eega isii fuudhee booda, Ikrimaan egaa ajjeefame booda Umar fuudhe jechuudha. Umar fuudheetii, Umar fuudhee eenyu dhalteef? Faaximaa dhalteef, Faaximaa dhalteef jechuudha. Eegasi فولد له فاطمة ثم طلقها. Waan ajaa'iba sitti ta'u, ni hiike. Jaartii Ikrimaa tana, intala ajaa'ibaa tana, bareedduudhaas, haalaan bareeddii, haalaan miidhagdii, ilaalchaanis biftisii haalaan bareeddii. Ni hiike, Umar ni hiike jaartii intala tana jechuu, saabtittii guddoo tana ni hiike. Gariin isaanii لم يطلقها ja'anii, hin hiike, hin hiinees ni ja'anii, khilaafaa jira tana jidduu jechuu. Eegasii Jamiilaa fuudhee, Jamiilaa binta Caasim ja'aniiti, isii tana fuudhee. Eegasii Aatikaa fuudhee, Aatikaa tanaas Aatikaa binti Zayd ja'anii, isii tana fuudhee. Isii Aatikaa tana eega Umar ajjeefame booda, osoo jaartii isaa taatee jiraachuu jirtuuti Umar duraa du'e. Umar waggaan ifee ajjeefame, Abdullah ibn Zubayr, eenyu, Zubayr bin al-Awwaam, عشرة المبشرة, tokko 10 jannata kannamee fi isaatutu fuudhee jechuudha. Eegee isiin duute ويقال هي أم ابنة عياد jedhaniin. Duuba وكان قد خطب أم كلثوم illee fuudhee. Ummu Kulsuum intala Alii fuudheeti. Maaliif fuudhee beektaa Ummu Kulsuum? Ummu Kulsuum wanni fuudheef osoonii fi كل نسب وسبب مقطوع يوم القيامة, hadiisa jedhu jira, hadiisa sahiha. Gosti hundinuu guyyaa qiyaamaa cittuudha. Cittuudha jechuun namuu wal biraa fagaata, wal dheeysa, agartee walitti dhufee wanti ija hin jiru. إلا نسبي وسببي, nama anaan soddoome malee. Yoo ati Qurayshii, nama Qurayshii tokko soddoomte, guyyaa qiyaamaa si maxxanfatti Qurayshiin. Nama soddoomte, nama gartee anaan soddoome ifi gosa gartee Qurayshii malee cuftinuu cittuudha hadiis jiru jira jechuudha. Hadiis san sababaas hadiis sanitti Ummu Kulsuum kadhate jechuudha. Yogguu duraa Ummu Kulsuum lamaa jira lal. Ummu Kulsuum intala Abii Bakar kadhate. Intala Abii Bakar kadhateeti Amr ibn al-Aas erge jechuudha. Amr ibn al-Aas ergeeti Aishaa, obboleettii isiitii beeyta, xiqqoodha. Hedduu xiqqoodha, intala dubraati, amata 10 wahi xiqqoodha. Sanii Aishaan, Umar khaliifaa ta'ee jira gaafa kana, nama guddaadha Umar. Umar safaaxaan beeku ni beeyta, ulee ni deema si galee. Sanii Aishaan, Yaa obboleettii tiyya," haadha birooti beeyta, "Yaa obboleettii tiyya, yaa Ummu Kulsum, Umaritutu si kadhataa, khaliifaa أمير المؤمنين, amiira gartee mu'mintootaa si kadhataa si fuudhuuf" jennaani, miceeyoon maal jette? "Ani hin fedhu" jette. Hay, أمير المؤمنين diddaa jennaan, ee hin fedhu. Maaliif didda jennaan, inni masruufni isaa, inni miskiina, hiyyeessa laal, khaliifaa bar duniyaa guutuu bulcha, bar duniyaa guutuu bulcha, masruufaas hedduu namaan kannu, ammaasiis nama jajjaba, yeroo isin qabu jaartii isaatii wajji galee kana isin haa nama gartee hiriyaa kiyyaa, nama na hojii tattaphatu, nama dubartiin nama akkasii feetiimi. Sani isin dinnaani Amr ibn al-As Aisha maal jeen? Aisha hunoo micoon diddee jennaani, anaatutu bakka biroo qaceelcaa qoy jeeti deemee mala dhaweetuma dhufee itti hime jechuudha. Yaa أمير المؤمنين, tuni micoon tun xiqqoodha. Ati gartee umriin teetis wanti jettee jirtiiti. Haga gartee isin tapha tapha ganaa hin fixanne. Miti tanarra ta biroo takka ta tanarra caaltu, ta gosummaanillee gartee nasabaanillee ta tanarra caaltu si qaceelchu eenyu jennaan, intala Alii jeen, Ummu Kulsum intala Alii. San booda Aliin dhaqeeti intala teetiin gartee karadhaa jennaani miciyyoo gaafatee, miciyyoon haaya jette. Yaa سبحان الله. Ummu Kulsum haaya jette, xiqqoodha bar, amata 10 wayii bar. Wallaahi inni beeka, nama guddaadha. Sanii haaya jettee, san booda ilmaan lama dhalteef. Ilmaan lama dhaltee fi Zaydii fi Ruqiyyaa jedhaniin. Zaydiin mucaansii kun, mucaansii Zaydii kanaa fi haati jechuudha Ummu Kulsum guyya tokko keessa du'an. Waan ajaa'ibsitti ta'u. Rifaatuu ilma sii, rifaatuu gartee ilmi sii duunaan, rifaatuu sanirraa qabamtee isiin illee duute, Ummu Kulsum illee jechuudha. Ilmaan lama dhalteefi jechuun taltii Ummu Kulsum obboleettii Hassanii fi Hussein, obboleettii Hassanii fi Hussein jechuudha. Fukayha Ummu Walad ja'aniiti, Fukayha ja'anii gabrittii takka ta'a ammallee ta'inni gartee irraa argatee jira ilmoo, Zainab intala jaamtu takka dhale. Imaam Alwaaqidiin seenaa isaa keessatti ilma Zainabiin jechuudha ilmaan Umar keessaa tarra xiqqoo isiidha tuquxusuun jechuudha. Waliigala ilmaan 13 qaba. Ilmaan 13n san maqaa isaanii Zaydul Akbar, Zayd guddaa, Zayd xiqqaa. Zayduun kun lama, Zayd guddaa fi Zayd xiqqaa jedhanii. Aasimii jira, Abdullaahi jira, Abdurrahmaan guddaa jira, Abdurrahmaan walakkaa fi Abdurrahmaan xiqqaa jira. Abdurrahmaan sadii qaba. Abdurrahmaan guddaa, Abdurrahmaan al-Awsat jedhanii, Abdurrahmaan walakkaa, Abdurrahmaan xiqqaa jedhaniin. Ifi Ubaydullah qaba, Iyaad jedhaniin qaba, Hafsaa jaartii Rasuulaa jechuudha. Ruqiyyaa qaba, Zainab qaba, ifi Faaximaa illee ni qaba. Faaximaa qabaa jechuudha. Kanneen waliigala dubartii torba fuudhe, ka hiikee fi ta zamana jaahilummaa fi islaamummaa keessatti ta hiikee fi ta fuudhe jidduu dubartii torba fuudhee jechuudha. Umar ibn Khattaab. Kutaa takkaffaa waa'ee Umar haganaan isiniin ja'a. Yoonii fi itti fufii jettan seenaa Umar guututti jechuudha. Seenaa Umar yoonii fi dhageessee, yaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ilmi namaa ka akkanaa ni jira, islaamni akkanaa ni jira, seenaa akkaan mi'ooytu tan hattaa yuunivarsiitii gartee gurguddaa Ameerikaa fi yuunivarsiitiilee biyya Awurooppaa fi faranjii kana cufa seenaa isaa kana akkaataa bulchiinsa gartee bulchiinsa qoratan jechuu waa'ee Umar kana. Umar nama ani hoggaan ifin kitaaba isaa dubbisee hoggayyuu maaliin jaa beektaa? Silaa ummannummaan keenya akkanatti akkumaan ani fahamee jiru kana, silaan fi akkanatti namayyuu akkana beeke jeetiin hoggayyuu dharraa beektaa? Hoggaa takka takka silaan ifi afaan Oromootti akkanatti deebisanii kana cufa seenaa isaanii, seenaa isaa kana, seenaa haala mi'aawu, seenaa bar maaliin sin ja'a kaa dubbistee qoftu sa hay boo ilmi namaa akkanaa ni jiraahii jetta. Nama akkana haqa dubbatu, nama akkanatti mootummaa haqaa akkanaa ni jiraahii jetteeti hedduu hedduu ajaa'ibda. Ani gaaf tokko maaliin godhe beektaa? Dooktar Abiyyiif gaafa Facebook banate san ka'eetiin katabeef. Maaliin dhaabeef beektaa? Xiqqisho waa'ee Umar dubbadhiitiin waa'ee Umar dubbisiin jeen. Waa'ee Umar dhiifama naaf godha, anatti illee hin qooflinaati. Anallee dhagahu niin beekaa, nillee dubbisu. Walaakin yoo seenaa Umar dubbise waan guddaa tokko ni galaaf. Waan irraa fudhatu wallaahi dhibbarraa dhibbattiin si hima bara. Waa hedduu barata. Mootummaan biyya teenya gaafa ture beektaa? Waa hedduu barata. Bulchiinsa gartee akkaataa itti bulchan, bulchiinsa gartee Umar akkaataa itti bulchuu fi haqa gartee ni dalagu kana hoggaanii fi gartee islaamaa haa ta'u kaafiraa haa ta'u isiniif hin hima, fuuldura ni ajaa'ibde, hedduu dinqisiifatteeti saba bulchiinsi akkana, ilmummaan akkanaa ni jiraahii jetta bara. Si galee? Tanaaf bulchiinsa ajaa'ibaa, seenaa ajaa'ibaa kana inshaallah fuuldura itti fufi yoo jettan itti fufna. Kutaa takkaffaa kanarraaf isinitti hin dheeressu. Maatiin isaa tana fakkaatti. Hayaata isaa, jiruu isaa jaahilummaa, zamana jaahilummaa keessatti jiruu isaa, eega islaamoy booda, eega gartee kana zamana rasuulaa, zamana Abubakar akkam turee fi zamana gartee lola gartee inni waa hedduu waan haalaan nama dinqisiisu yoonii fi dhageessee afaan si bansiisu, kan si nifachiisne, kan gartee gorsa hedduurraa fudhattu nama akkanaati Umar jechuun. Umar jechuun wallaahi hin dhageenye, dhibbarraa dhibbattiin si himaa, waan kitaaba gartee kana keessa jiru dhibbarraa dhibbattiin si hima, irra guddaan namaa hin beeku. Umar ka beeku waanuma gartee sheekootiin khuxubaa irratti dubbattuu fi kana malee seenaa isaa yoo gallaalte hedduu dinqisiifatta. Ni dinqisiifatta hedduu. Nama 100 the best man maarree je'eeti gurbaa warra faranjii tokkootu. Yuunivarsiitii takka irratti influential nama gartee influence nama godhu, nama gartee nama warra mootummaa kanarraati. Alaa kulli haal, nama gartee namni hedduun isa jala deemu, namni hedduun jaalatu, nama 100 baasee, tokkootu nama 100 baasee, Nabi Muhammad takkaffaa godheeti, Umar 10 wahirra godhe. Umar jechuu Nabi Isaa afuraffaa moo shanaffaarra godhee jaan. Akkasii Umar seenaa isaa ammallee yuunivarsiitiilee gurguddaa keessatti illee barachaa jiranii. Maaliif jennaan, bulchiinsi inni bulchuu zamana kana keessatti bulchiinsa haqaa argachuuf, bulchiinsi hundi jechuun mootummaan hundi osoo gartee seenaa Umaritti as deebi'anii qoratanii, heeraa fi seera gartee akkaataa itti baasanillee, waa hunda Umar akkaataa itti baasisiifin hima. Waan ajaa'ibaa gartaa jechuudha. Bulchiinsa ajaa'ibaa yoo seenaa Umar baratte, ati mataa kee bulchaa ta'uu dandeessa. Ati mataa kee shiibii takka gartee hawaasa tokko bulchuu dandeessa jechuudha. Seenaa Umar yoonii fi akka gaarii ilaalte jechuudha. Sanii jecha, insha Allah, Rabbiin nu haa laaffisu. Fuuldura isiniifin himaa, du'aayii godha insha Allah. Akkasii nagayaan nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan nu bula.